Yeroo baay'ee bilbila keenya harkaa yookiin isa mobaayila jennu kana faayiloonni baay'een beekamtii keenya malee yookiin eeyyama keenya malee miliyoonotaan guutamanii argamu. Nuun bilbila keenya keessatti fakkeenyaaf suuraa garaagaraa, viidiyoo garaagaraa akkasuma muuziqaa garaagaraa seef godhannee jiraachuu danda'a. Garuu muuziqaa irraa yookiin viidiyoo irraa yookiin faayiloota eeyyama keenya seef ta'an irraa kan hafe faayiloonni miliyoona lakkaa'aman mobaayila keenya guutanii mobaayila keenya biizii nu jalaa godhu. Egaa faayiloonni kun eessaa dhufan? Maddi isaanii maali? Akkamitti immoo balleessina? Egaarra kana isitti agarsiisaa hamma dhumaatti na duukaa bu'a. Jireenya keenya guyyuu guyyuu keessatti nuun mana keenya ni qulqulleessina. Qe'ee naannoo jiraannu qe'ee keenya ni qulqulleessina. Mana keenya maali qulqulleessina? Xuraawota gara garaa jira. Xuraawota wanta nuun barbaanne awwaara gara garaa jira. Wantoonni sun jireenya keenyaaf hin taane waan ta'eef mana keenya keessaa qulqulleessinee baasuun dirqama ta'a. Yoo mana keenya keessaa hin qulqulleessinu ta'e manni keenya qulqullina hin qabaatu dhibee gara garaatiif saaxilamna. Akkuma sana mobaayila keenya yeroo fayyadamnu faayiloonni gara garaa faayiloonni hin barbaachisne faayiloonni mobaayila keenya faayidaa hin qabne guyyaa guyyaatti mobaayila keenya irratti kuufamaa oolu. Faayiloonni kun eessaa dhufu? Egaa faayiloonni kun yeroo baay'ee intarneet irraa dhufu. Fakkeenyaaf nuun guyyaa guyyaatti intarneetii ni fayyadamna. Biroozarii gara garaa ni seenna. Sooshaal miidiyaa gara garaa ni fayyadamna. Akkasumas immoo intarneetiin kallattii gara garaatiin wantoota gara garaa sarchi gochaa ni oolla. Wantoota gara garaa daawunlood gochaa ni oolla. Egaa wantoota daawunlood goonurraas wantoota sarchi goonurraas jechuudha. Jaanki faayilsi kan jedhaman yookiin wantoonni mobaayila keenyaaf hin barbaachisne miliyoonotaan bilbila keenya irratti kuufamanii argamu. Egaa jaanki faayilsiin kun takkittiin ishii saayizii ishii baay'ee xiqqoodha. Kiiloobaayitiidha gadi. Kiiloobaayitii tokko yookiin kiiloobaayitii 0.5, 0.75 wantoota akkasii ta'u. Egaa faayiloonni kun takkittiin ishee saayizii ishii xiqqoo haa ta'u malee gaafa miliyoona ta'anii walitti dhufan mobaayila keenya guutu. Mobaayila keenya biizii nu jalaa godhu. Mobaayilli keenya saffisa barbaanneen akka nu hin fayyadamne nu jalaa taasisu. Keessattuu bilbila keenya keessa raamii qabatu. Raamii jechuun bilbilli keenya kun saffisaan akka hojjetu kan taasisu. Raamii jechuun riid assas miimoriidha. Baay'een keessan beektu jedhee tayyaadha. Egaa raamii keenya qabatan taanaan bilbilli keenya saffisa nu barbaanneen hin hojjetu. Kanaafuu yeroo san baay'ee nu aarsa. Maaliif nuun yoo laallee kan arginu viidiyoo muraasa, suuraa muraasa yookiin muuziqaa muraasa mobaayila keenya irraa qabna. Garuu mobaayilli keenya guutuudha. Akka barbaadetti running godhu baay'ee biizii ta'a. Egaa kana kan taasise jaanki faayilsiidha. Jaanki faayilsii uumamaan ija keenyaan arginee adda baafannee delete gochuun baay'ee ulfaata. Fakkeenyaaf jaanki faayilsiin appilikeeshinii nu duraan fayyadamne delete goone irraa ni dhufu. Appilikeeshinii suni jaanki faayilsoota miliyoona lakkaa'an mobaayila keenya keessatti dhiisee deema. Nuun isaan san ijaan arginee takka filannee balleessuun baay'ee ulfaata. Kanaafiyyuu jaanki faayilsii maanuwaalii yookiin harka keenyaan barbaanne balleessuu waan hin dandeenyeef siistamii kanatti balleessuu dandeenyuun isinitti agarsiisa. Egaa jaanki faayilsii mobaayila keenyarraa balleessuudhaaf yookiin remove gochuudhaaf appilikeeshinii isin barbaachisa. Appilikeeshinii ajaa'ibaa mala kana yookiin tooftaa kanaaf hojjetamitu jira. Appilikeeshiniin kun maal godhaa? Jaanki faayilsoota mobaayila keenya keessa jiran barbaadee walitti qabee akka nu delete goonu nuuf fayyama jechuudha. Akkuma mana keenya guyyaa guyyaatti qulqulleessinu mobaayila keenyas guyyaa guyyaatti qulqulleessuun dirqama. Egaa mobaayila keenya harka keenya qulqulleessuun hin danda'amu. Egaa kanaaf akkuma manaaf qulqulleessituun garaagaraa qophaa'ee mobaayila keenyaafillee qulqulleessituun qophaa'eera. Egaa baay'een keessan hin beektan yoo ta'e baay'ee gaariidha. Garuu hin beektan yoo ta'e mobaayila keessan guyyuu guyyuutti qulqulleessuun dirqama. Yoo xiqqaate guyyaatti al tokko qulqulleessuun dirqama. Isa kana qulqulleessuu keessa fayyadamu appilikeeshiniin ittaan seensi agarsiisu kun baay'ee siin fayyada. Appilikeeshinii kana namni mobaayila harkaa qabdaan kamiyyuu qabaachuun dirqama. Filannoo osoo hin taane dirqama. Maaliif? Jaanki faayilsoota guyyaa guyyaatti mobaayila keenya keessaa balleessuu qabna. Hin balleessinu yoo ta'e numatu wajjin rakkatu. Bilbila sana jibbina waan ta'eef akka barbaadetti fayyadamuu hin dandeenye waan ta'eef. Egaa appilikeeshiniin qabaddee isin yaabde kun appilikeeshinii piroosaati kan qarshiidhaan bitamudha. Egaa appilikeeshinii erga buufattanii booda pilee istoorii deemtan ilaaluu dandeessan qarshii dolaara baay'eedhaan bitama. Garuu bilisaanan piroosaa qabaddee isiniif dhiyaadde appilikeeshina liinkiin ani isiniif kaanarra deematu isa sirrii piroosaa buufadhaa itti fayyadama. Mobaayila keessa irraa qabaadhaa sana booda guyyuu guyyuutti. Yoo xiqqaate si'a tokkoof sana ol bilbila keessaa qulqulleessa. Akkamitti qulqulleessa kan jedhu akkaataa fayyadama isaa ittaansee sitti agarsiisa. Viidiyoo taanuun wal agarra. Hamma asitti turtii gaarii. Appilikeeshina fayyadamuudhaan jaanki faayilsii yookiin faayiloota hin barbaachisne akkaataa itti mobaayila keenyarraa itti qulqulleessuu dandeenyuun isinitti agarsiisa. Jalqaba gara isinitti agarsiisuun deemuun duratti namni kamiyyuu liinkiin isiniif kaa'irra deemaa. Appilikeeshina buufadhaa akkaataa fayyadama isaa na wajjin ilaala. Egaa appilikeeshina erga buufattanii booda appilikeeshiniin kun isa kana fakkaata. Appilikeeshina fayyadamuudhaan jaanki faayilsoota akkaataa itti mobaayila keenyarraa itti qulqulleessinu walii wajjiin ilaalla jechuudha. Egaa jalqabarratti appilikeeshinii kana ni banna. Erga banneen booda kanuma appilikeeshiniin kun akka kanatti bana jechuudha. Kanuma asirratti arguu dandeenyu piroosaati. Kana jechuun kan dolaaraan bitamudha.
Play Store ke deemtee ilaaltanii inni kun dollara baay'eedhaan bitama. Egaa isa kan bilisaan argattu yoo linkii kan tuyxanii applikeeshinii isa sirrii buufattan. Sana booda ergaa kanatti bantanii booda easily jechuudha kinoo asitti iskaan kan jettu dhoqna jechuudha. Egaa iskaan gaafan jedhu wantoota hayyama na gaafata bilbila kiyya kanaa hayyama kootu na qulqulleessu na gaafata jalqaba irratti kinoo hayyama na gaafate ittaansi nekkis na jiraanii sana booda kinoo asitti ammallee storage accessii koo yookiin kuusaa mobaayila koo akka tuquuf hayyama na gaafata okeen jedhaanii sana booda asii allahuun jedhaanii ergasii nekkis jedhaanii ammallee kinoo hayyama asitti na gaafateera isarra nan tuqaa ergan tuqe kinoo fooldaroota kanniin fayyadamuu naan jedhaa eeyyani fayyadamii. Naa qulqulleessin jedhaanii allahuun jedhaanii sana booda kinoo asitti dan kan jedhu ni dhufa jechuudha dan kan jedhu ni dhufa. Egaa amma mobaayila koo qulqulleessaa jira jechuudha mobaayila koo qulqulleessaa jira egaa haganni qulqulleessuuf nan eega jechuudha hin qulqulleessa tokko tokkoon fakkeenyaaf jalqaba irratti koriis faayindariin qulqulleessaas siistamii koo kiliin godhaa ergasii immoo. Appota garagaraa kiliin godhaa daataabeezii kiliin godhaa wanta hundumaayyuu faayiloota hin barbaachine jaanki faayilsii ta'an jechuudha mobaayila kiyyarraa ni qulqulleessa egaa kan qulqulleessa fixuun an eega. Egaa kunoo hordoftoota keenya akkuma argitan siistamii kana arfan isaayyuu iskaan godheeraa korpis faayindarii iskaan godhee naannoo aayitamii jaha wantoota shantu jiraa kiiloobaayitii 76 kan ta'an siistamii koo kiliin godheeraa naannoo faayil saayiziin 898 kiiloobaayitii ta'antu jiraa naannoo aayitamii 161 yookiin immoo wantoota 161 jiraa jaankii faayil jechuudha. Akkasuma fakkeenyaaf aappii kiliin irratti ilaala faayilii 186 yookiin jiibii 7 qabxii 45. Kun bilbila tokko taaddattuu deebi'ee egaa faayilii amma kanaatu osoo hin beekin jaankii faayilsii ta'anii mobaayila koo irratti kuufamanii jiran jechuudha. Egaa yeroo dhiyoottan qulqulleessa egaa mobaayiin keessan nan beekamu bilbila keessan qulqulleessan jiibii 15 jiibii 20 jiibii 30 qabamee jira jechuudha jaankii faayilsii kanaan. Egaa kana maalan godha amma jalatti rannaa'uun jedhaan egaa naa qulqulleessin jedhaan dileen naa qulqulleessin jedhaan ranoon jedheenii ariushuu jedhaa konfirmiinaan jedhaa eenii konfirmii jedhaanii warra diimaal godhaa. Amma faayilii kana hunduma isaa balleessetti jiibii 7 qabxii 45 kan ta'u naaf qulqulleessa jechuudha. Egaa mobaayilli koo ammaan booda erga kana booda ispiidii isaa baay'ee dabala. Egaa guyyuu guyyuudhaan daqiiqaadhaan yookiin yeroo intarneetii fayyadamtan booda yookiin wantoota tokko mobaayila keessa hojjettaniin booda jaankii faayilsii qulqulleessuun dirqama ta'a jechuudha. Egaa akka sanatti mobaayila keessan bilisa baasuu ni deeja. Egaa amma. Jaanki faayilsaniin balleessaa jira kunoo dileetii jira akkuma sitti argaa jirtanii. Egaa inni aappii kiliinarii kunii baay'ee waan ta'eef yeroo dheeraa fudhataa kanaafuu eeguun dirqama ta'a jechuudha maaliif baay'eedha kan asirratti kuufamee jiru. Asirratti waan tokko waan asitti immoo aappiirraa maaltu dhufe maaltu amma kana jechuun gaaffisii ta'uu danda'a. Yeroo baay'ee baay'een keenya teelegiraamanii fayyadamna teelegiraama kan akka waatsaappii kan akka iimoo kunniin osoo nuun beekinii. Jaan faayiloota garaagaraa mobaayila keenya irratti kuusu fakkeenyaaf teelegiraamii osoo fooldarii teelegiraamii istoorojii keessan keessa deemtee ilaaltanii jiibii hedduu kan qabatee jiru teelegiraamiidha. Teelegiraamiin keessattuu faayilii baay'ee mobaayila keenya irratti kuusa namoonni teelegiraamii fayyadamtan hayyama keenya malee jechuudha. Egaa haaluma salphaadhaanii appilikeeshinii kanaan akka kanatti irraa balleessuu ni dandeenya jechuudha. Egaa amma. Bilbila koorraa hundumasaayyuu ni qulqulleessa jechuudha. Oradeem qulqulleeffameera kan akkurata 00 hundumtisaayyuu asirratti 00dha. Akkuma argaa 00dha hundumtisaayyuu qulqullaa'edha jechuudha. Amma sira deebiinees kan gochuudha yeroo baabba akkuma kanatti hojjenna jechuudha. Lakkee kan hongoon yoo jennu immoo adda addatti fakkeenyaaf kan siistamii kan appilikeeshinii rangochoo barbaanne fakkeenyaaf aappii kiliin argochoo barbaanne asitti akka kanatti kiliin goone jechuudha. Akka kanatti kiliin goone jaankii faayilsii jechuudha. Akkasuma immoo fakkeenyaaf kan siistamii akka kanatti yoo barbaanne asitti akka kanatti kiliin goone jechuudha. Amma 0 aayitamiidha homtuu hin jiru jechuudha jaankii faayilsiin. Egaa akka kanatti kan barbaanne adda baaddaan qulqulleessuu dandeenya. Akkasuma immoo istoorejii analaayizarii qabna. Istoorejii keenya hammam takkaaf akka kanatti beekuu dandeenya. Egaa faayidaawwan kanneen fakkaata jechuudha.
egaa applikeeshiniin kun baay'ee barbaachisaa fi baay'ee murteessaadha waan ta'eef namni kamiyyuu bilbila isaarraa qabaachuun barbaachisaadha jechuudha. Bilbila isaarraa qabaachuu qaba. Applikeeshina liinkiin isinii kaayee buufadhaa itti fayyadama. Fayyadamni isaa baay'ee salphaadha. Egaa yeroo hundumaayyuu bilbila keessan erga fayyadamtanii booda qulqulleessuudhaa fi applikeeshinii kana dhahittanii bantanii jechuudha. Erga bantanii booda iskaan kan jedhu hin jira. Iskaan ni gootu jechuudha. Iskaan ni gootu. Egaa iskaan gootanii booda jaankii faayilii hundumtisaayyuu irraa badaa jechuudha. Irraa bada. Egaa asirratti ammoo jaankii faayilii otoo natti agarsiisa. Asirratti fakkeenya jaankii faayilii lama qabda. Ammoo jaankii faayiliin dhufeera. Egaa jaankii faayilii kana kiliinan godha jechuudha. Kiliinan godha jechuudha. Egaa kiyuu kassasiin kennu asirratti kiyuu kassasiidhaan kennu argitan akka siistamii irratti jaankii faayiliin dhufeera jecha ammoo kana. Ammoo kana waan moobaayila kiyya keessaniif jaankii faayiliin naannoo 15 ta'u dhufeera jechuudha. Yeroo hunduma bilbila keenya deddeebiin qulqulleessu kan kennuuf ammoo jaankii faayiliin 17 dhufe jechuudha. Ammoo kana keessatti ammoo moobaayila kiyya fayyadamaa jiru kana keessatti. Egaa kana kiliin gochuun qaba. Akka kanatti bilbila koo yeroo hundi qulqulleessuun qaba. Egaa qulqulleessuudhaaf baay'ee salphaadha. Fayyadamni isaa baay'ee salphaadha. Piroosaatii kanaaf buufadhaa itti fayyadama. Inni kun baay'ee isin barbaachisa. Nama kamiifiyyuu murteessaa waan ta'eef kanaaf akka kanatti itti fayyadamuu ni dandeessu isiniin jedha. Egaa barnoota gaarii ture barnoota nama baay'ee fayyadu ture waan ta'eef yeroo gaarii qabaadhaa. Nagaatti irra tura.